كمولتن خاول كمولتن خبولت كمولتن نجيني ربي بكجرتنتي سن هذاك أبونجا وماما دي مجرته كرتي يا دخلنا لين دبانا كنت مخاتوكو مخبران تاتو جورمون كنت مخاتوكو مخبرا يوم التنسين تاتو الرابوتي خانو ركسي خانا كنت ولم فكاني ولم متنسو لتي ركتشا جرا سبنغني ساكما سباتو ركتشا جرا جتشولا الدنيا تنرى وني ركتي وجراتي أورمو خيستي مكا أورمو جوفي ألابا أورموتي ركتي ألابا أورمو فاجي أبا وجولا إسيفي مكا أورمو جو خاناتو ركتي يجولا مالف كلشو نجد ورته في تجرا نمني لما يقولوا ليس أتشفيجي ألاباتنا متأنفتا نمني خانيس يو خاني يقولوا لأتش ديمين متأنفتا أكتي أبا ننجرو أكتي كنترول قولا موسنجرو يجولا دينينيس فرنيس مكا أورموك أباتي أسبهي أنا تو أورمو فكانا قولا أن أورمو لا أنا مليخ أورمو فواقول انجرو جاء at the same time أورمو بالليسا جرا يجولا خنافين ألابا أورمو خان ألابا فاجد بيسمى أورمو تيفي أورمو ماتو ركتي نجد ركتي جتشولا وإما دانغاتي تو الركة ملي ديما جرنا دانغانا نوبها أورميا خانيتشولا دانغانا نوبها أورميا خانا خرا داري مويو فلاني خرا قنبيو فلاني خرا أهويو فلاني خرا يدو خانتي warra ollaati to biyyateenya weeraru jira warra kilili shanii daangaa cabsu jira nalaki warra kilili shanii miti daangaa cabsaa jiru mootummaa federaalaati to green light kannee fi akka zooniin kun cabbu godhaa jira jechuudha horiin inni godhuun jiru horii federaali ramaduuni ibiddi inni ummata kanaan dha'u jiru ibidda federaali kannuu fi mootummaan warri kilili shaniitii fi warri isaatis onni hangas qabatanii khadufanii oromo ittiin waan ni godhan qaban wal beeyna waan ta'eef jechuudha kanaaf kana ifatti godhaa jiru mootummaa federaala mataa isaatii fi shimallis abdiisaa mataa isaatii jechuudha lolli kun naannoo kana qofa irratti hin dhaabbatu deemuudhaaf deema haga federaalaan fanditame deemuuf deema maaliif jennaan zoonii bahaatii fi zoonii dhihaa cabsuun sagantaa mootummaa federaalaati bakki hoggaa hedduu naashinaalistoonni irraa ka'anii gaafii gaafatan yookaan naashinaalistoonni na dura dhaabbatan zoonii lamaan kun cabuu qaban sagantaa isaaniiti jechuudha amma karaa baha oromiyaa daangaa cabsiisee warra shiftaa warra kilili shanii kana fidee naqu baha wallaggaatti daangaa cabsiisee shiftaa faannoo kana fidee qubsiisuun warri kun warra nugusa torbaffaa raggaasisuu fi deemurraa tokko jechuudha nugusa torbaffaa warra haati abjuun nugusa timte jechuudha kanaaf kana godhuudhaaf dhiini oromoo gannaqamuu qaba waan bara 77 hin godhin arra onnee qabaatanii karaan isaan itti godhan hin jiru jechuudha bara mootummaa qabanitti ka humna afrikaa keessaa humna lammaffaa gaafa turanitti gaafa xayyaaraa fi taankii qabaachaa turanuu lafaarra hanga qabatan kana hin qabanne dhiirummaatti qabatan gootummaatti qabatan hin qabanii jechuudha cinaasanis taanaan kan dhoysisaa jiru shimallisii fi mootummaa federaalaa mataa isaaniiti jechuudha akkanatti ilaallu biyya takka biyya federaalizimii qabdu keessa biyya sirna federaalizimiitti wajji bulan keessatti isteetiin tokko odoo federaalli jiru akkamiin dhufee isteetii biraa dhaba so this was given by this animals jechuudha bineeyyi oromoo bakka buutee teessu tanaatu dhiiga oromootiin qumaara taphachuu jira jechuudha bineeyyiin kun ganna afran irraa gaafa abbootii gadaa ajjeeftanii yaadattan abbootii gadaa san kallattumaan eenyu qaceelaa eenyu namicha eenyu mardaasaa jettan poolisaa kanaafi shimallis abdiisaatii fi namichi itti gaafatamaa poolisii federaalaa walumaa galaniiti manguddoo san rashananii jechuudha ciibsanii rashanan sammaariif godhame haala amma deemaa jiru kana mijjeeffachuuf isan cufti ta'ee jechuudha so wanni soomaaliin godhu jirtu kun
Somali warri ogaadeen forri isa wanni godhu jiran kun waan humna Oromoo raqabatanii gootumaan raqabataniiti miti Greenlight waan kan namteef godhaa jiranii jechuudha. Amma Oromoon generaalota meeqaa jira generaalli biyya tokko eegu daangaa tokko eegu meeqaatu jira generaalota hedduudha miti generaalonni Oromoo kun cufti isaanii corruptionoota hattoota jechuudha. Warra maallaqa ummataatiin borcii baasee taa'u jechuudha. Baktii yoo jiraate generaalota Oromooti jechuudha. Baktii caalu isaanii jechuudha. Warra saamichaan miliyooneera ta'e jechuudha. Warra maqaadhaaf biyya tiisan ummata tiisan ja'an ka gaafa dhiini Oromoodhaa akkana gannaqamu taa'anii dhiiga Oromoo san kaashi jijjiirratanii jechuudha. Cuftisii horii haraamii fi dhiiga Oromootiin boqoyteeti akka dubartii ji'a 9 gara qabdutti gara dhiibaa deemti jechuudha. Generaalonni Oromoo kana jechuudha. Arra silaa generaalli tokko ka lubbuu qabu jiraate ka corruptionan illaa qabin silaa jiraate waan kana ni dhaabaa jechuudha. Cuftisi hanna keessa waan jirtuuf dhaabuu hin dandeessu jechuudha. Itti gaafatamaan poolisa federaalaa Dammallaash itti gaafatamaa poolis federaalaati miti magaalaa Dirree Dhawaa keessatti hanna lafaa gaggeessan jiru. Hanna lafaa lafa ummata irraa diigan manneen ummataa diigan naannoo Dirree Xayyaaraa sanii meeqa fudhate amma sila dalagaansaa hoggaa dhiini Oromoodhaa yakkaan badiidhaan qaama biraatiin gannaqamu kana dhaabsisuuti irra ture jechuudha. Because isaaf dhiini Oromoo gannaqamuun maallaqa fidaafi jechuudha maallaqa fidaaf. That's what it is. Warri kamma generaalonni keenya Geetaachoo Guddinaa kanneen Oromoodhaaf maal godhu jiran Oromoo fixaan jiranii odoo isaan jiruuti miti daangaa meeqarraa diinaan jaa warra Oromoo fixu jiru kan abbaa feetan jaa namni daangaati ya dabreena dhooyinaan diina warra kana arkaan jiranii isaaniifis maallaqa arra warri kasaanii biliyooneraan jiru jechuudha biyya san keessatti yoo dhiini Oromoo gadi naqamne qabeenyaan arkatan yoo dhiini Oromoo gadi naqamne hannan waan hin godhanii jechuudha akkuma gartee hattoota corruptionoota dirkaabnee Dirree Dhawaa keessa wali qabame kana kakaan maqaa firasaatiin bizinesi achi banate kakaan maqaa firasaatiin ala kanatti maallaqa guurratu kakaan jaartii fi ilmaan baafatee as jiru hattuu caalu ka ummata bulchaa ja'anii ergan lafa ummataatiif qabeenya namaa hatanii jechuudha. Okay. Ummata jara lammi irraa dhalataniif adooduu hin qabne. Bar seera haqa hojjechuun lammi irraa dhalatte qofaa miti nama si keessa jiru cufaafilleedha feerii eeydaa jechuudha. Okay. Ummata yoo dhiini Oromoo gadi naqamne bizinesan harkanne jechuudha. Warri Dirree Dhawaa bulchan dhiiga muciyyoo ta'in ulfa garaa qabduuniiti miti kan naggadaa turan kan maallaqa meeqatti fudhatan. Okay. Silaa dhiiga san itti naggadachuu baatanii kaashii jijjiirrachuu baatanii namni si ajjeesan seeraaf dhiyaatan turre. Seeraaf dhiyaachuun irraan turre. Ijoollee jajjabduu Dirree Dhawaa mana hidhaa keessatti abbaa fi ilmaanii ganna 25 itti faradamee jiru kan maallaqa fudhataniiti miti hiisiftan jajjabaa Oromoo cufa. Hattoonni Dirree Dhawaa keessa wali qabame kun jechuudha. Yakki isin uummata Oromootirra dalaydan yakka xiqqaadhaa miti. Isin amata dhufa dabra foon fi nyaatu dura ka Oromoo adoodu ni jira. I don't even know the way I see it naggaadeedha malee bulchitoota miti jechuudha. Saamtoota lafaa hattuu lafa ummataa kaaree meeqaaniin hateettee wal cinaa oriitu jechuudha. Gubbaarraa hanga gadiitti haga poolis komishinii naannawaatti haga itti aana kantiibaatti haga biiroo biltsiginnaatti jechuudha. Hattoota lafaa jedhamanii jechuudha kanneen. Naggaade warra ummata rabba'aa ta'e jechuudha. Okay. Ummanni tokko silaa bulchitoota rabba'aa ta'an. Bulchitootaatu onne dhawata ummataa laalee waan ummanni fedhu godhaa jechuudha. Isin garuu ummata rabba'aa taataniiti yoo namni tokko waan keessan barreesse ni hiitan. Warra yuutubaroota bobbaafattan malee kabiraa waan keessan barreessu yaamtanii mana diniina kannitaniif. Bulchitoota ifin jettan jechuudha. Isin hattoota malee bulchitoota miti. Okay. Mee deemaati hiikaa leadershipidha baradha leadership jechuun maal jechuudha. Haga tokkollee taatu community teenya biyya alaa tanatti tajaajille.
leadershipin maal akka ta'e namni tokko hawaasa akkamitti akka tajaajilu barralleedha barsiifnelleedha. Garuu hattoonni akka keessanii kabiyyasan ekonomiisi namni lolaatu ekonomii biyyasanii cabsee jaamiti hattuulee mootummaa keessa zafamtee jirtuutu ekonomii biyyasanii cabsee jechuudha. Hattuun ifiyaatee obboleessaa sirra afeerrataa jechuudha. Jimaa Harargee eenyu kakokee qabee jiru? Shimee eenyu jimaa Harargee kakokee qabee jiru? Harargee lafasii saamsisu ummata si undermined godhu ekonomiidhaan cabsu psychologiidhaan cabsuun waan isin mari'attanii itti gabbaatanii jechuudha. Arra lafa teessan lafa tuulama haga qabrii abbootii fi ayyoon teessan bakka irra awwaalamtellee gurgurtanii fixaniiti lafa Oromoota biraa dabartanii jechuudha. Isin bar warra lafa qabrii warra keessan irra awwaalame investorootaaf gurguraa jiru. Tanaaf Oromoon takka tabeekuu qabu waa'ee daangaa baha Oromiyaa ka harka 145 deemaa jiru kana kallattiin ka godhaa jiru mootummaa federaalaati. Okay. Malee Mustafeenii fi Adam Faara humna qabaatanii miti. Isaan puupeetiidha. Isaan ergamtoota namicha masaraa jiruuti malee humna takka tattawaa qab godhan hin qaban. Warri magabbee ibsa kannus warri kililii shanii humna takka tawatti godhan hin qabanii jechuudha. Wal beeyna waan ta'eef. والبين وانتف واتكم نتقولين هم نتيتون شفتي خنمتف مسارا أبي أحمد الراي. أوكي قرو لبو أورمو تنانا وسنتي يرو جي أميك أخي سباتي أغرتن نمت إبا أفريف ديمي جولا. isinis warri kililishanii naannawwan arra labsachaa jirtan kana ibiddaa hudduu ta'esan jala qabata malee nagee arachi keessan jiraatanii jechuudha. Ni qabanne jana koon gootummaan qabatanii ni akkana goone akkas goone jedhan. Humna tamiin qabattan gootummaa kamiin qabattan wal beeynaan qaaniin qabduun jenne. Tanaaf ummanni Oromoo kabeekuu qabu mootummaan Abiy Ahmad haga Oromoo awwaalu irraa deebi'uuf hin deemu. Maaliif mootummaa kingdamii isaa amma bakka takka jaarratee miti biyya Amaaraa tana maalitan ni jaarrate bakka itti nugusa ta'u itti nama eebbisan jedhan. Achitti gondoroota dubbise moo whatever waan karaa sanii kolkolee karaa sanii san achitti mootummaa isaanii eebbisanii fi warri ortodoksii asii dhufee warra islaamarraa miliyoonaan ni gurratan islaama jee asii dhufee warra pheenxeetiinis an pheenxee kana naa godhaa jedhan amantii sadii jidduudha taphata kana jidduutti dhiigni ilmaan Oromoo qisaasamaa jira jechuudha. Okay. Maaliif arrab lamummaansaa arrab sadiidha amma. Okay. Warri kililii shanii kunii fi warri gartee amma kitaaba tokkoon olii gayyaa yaa'u tokko kitaaba fasaadaa tokkoon atummaan haga feenu nuu kanni malee nuti umrii ta'e mootummaa kee jalatti gaggodhannee bullaa jedhanii waadaa seenaniif jechuudha. Oromoon yeroon ati kaatee eessaan jira ifiin jettu tana. Namni ijoolleen xixiqqoon dhuftee xanxala siyaasaa kannitee ijoolleen xixiqqoon dhuftee biiti akkanatti madaalamtu. Biyya jechuun waan laafaadhaa miti. Garuu Oromoon adeemsa amma deemu jiru kana yoo firraa hin dhaabne hatattamaan Falastiin ollaa Israa'el ta'ee jiraata jechuudha. Ati si dagan si raffisan meeshaan federaalaa si gubbaan dabartee kililiilee taan dheeyti Oromoo achi ol dhawaa jaan ati Oromoo biyya bulcheetta Oromoon biyya bulchu jirtu hin jirtu. Shimallis Abdiisaa lafa tuulamaa gurguree fixee qabrii warra bakka warri isaan irraa awwaalamanuu gurguraa jira warra alaatiif investoroota alaatiif. Oromoon kana booda eenyu wajji nama meeqa wajji akka chaalenjii keessa seenuu deemu waan lafaat irratti asumarraa achi ilaaluu dandeessanii jechuudha. Tanaaf ijoolleen Ziyaad Barree tamma oriitee as qabanneechi qabanneettu tun abjuun Ziyaad Barree yoomillee galman geessu haga gartee maal jedhan haga maal dhufuu maarree karra eegii jedhanii hangasuu karraa eeganii deemanis bakka dhaqan hin qabanii.